waaqayyo yesus hojii seexanaa diiguudhaaf mul'ate jedhamee barreeffamee jira namiyyisiisinaa iyyaa ofii keessanii dafaa ergaa waraabessaa afuura qaalluu afuura jeeqaa afuura qallee afuura falfalaa baalloo baallichaa afuura sariidhaan ergamte ergaa digimtii lafa jirtan iyyaa manaaf mukke jiru garmiisin harka kee keessaa bitteechira takamatalita takamiyalita takasamulita onne kabejira bamba kabejira nafsi kabejira murmauda wala besatte munisa jawetu nabula hamma tebra chisa hada mana akoti nafsi kabejira wakade alti kabejira gaile shena te arina kabe kabi demiyam demiyam ofa afura qalu dunatta tafe kabe galte after the German Zarin and Kaito Jette Gadamesa and Pieta Nyatu Erga yookino fajjeessu yookino majjeessu reynaarsa morma faakkee qabee ofuudhu jira tamadal keessa obbuusu jira aariidhaa qabee aarii itti dhabataa jira aarii kana mayitti erganii callaqaa jiru fagnamoo samnoo turaachaa gloriyaas riibaabooya baasootiya humna yesuusin kubeera qabaa ergaan tokko jira ammas ergaan tokko ergaa aariitu jira inaarsa tintinneessa ofajjeesi jedha yookiin nama ajjeesi jedha ilaa ergaan kun kan nama dhufu keessaa galgala galgalallee gaafa aarsu si'achi kan keessi hin ta'u ofajjeesi jedha utaa kema carasha utaa arra keessaa kaasaan ajjeesta utaa utaa obboleessi tokko dhiira innammaa isin rukuta kabee asbay kun qabaa nama dargaggoonni malee nama arguu tokko daamtachii manfas chikaaboo yaareessaa halleluuyaa gubaayin kun ameeni jedhu dandee akkan ameeni jenneef afaan kee kan inni harrugu ta'u utaa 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 tokko abirre satti adeemfataa nilaali ishee tokkolaa mataatu buqqa'ee mataan kun immoo iddoo afuritti garaagara hidhamee jabanaa afuritti hidhameera namichi xonqaa'in akka jedhe buna yoo jabanaa irratti ittiin danfiftan dhuftee peentee dhiiftee harka laattee dhiyaan qabdu mandara keessa jiraattu keessatti rakkataa jirti ilaa ajjeesuudhaaf jetti nama ajjeesuudhaaf jetti ilaa nama ajjeesuudhaaf jetti qabaa fidaa gootu yaa jabeessaa fidaa gurbaa shurraabii uffata tokko morma qabnee dubartiin kun seexanni si gaadaa jirti of gattee taa'e yoo ilaa ishee kana afuurri kun afuura dhagaadhaan rukutee nama ajjeesu nasiraan yookiin daa'ima yookiin dargaggeessa yes ammas harka kee mirgaan kaas naa ifeera jennee waan ta'eef rakkina jira naa ifeera yaa iftee nu gabaata dhuguma isaa waaqayyoo isa jiraatan dubbatta ifeera manyitaa kee keessattu utuu ergamaa waaqaa shaama qabsiifatee dhaabatu marga raammoo aadii utuu mataa namaa keessaa gurra namaa keessaa kan namaa keessaa dhangala'uun arga maal jennaan dhukkuba nama nyaatu har'a nan caasaanaan sawun emmi balaa fashita
ይግሪዩን ጭንቅላቴን ሆዴን ትቁየ በቃ እንደመስያቱ ምልክለስ ትካየ ሀርዳ ኡቱት ኢላቱ ሲከሳ አጠ መጻና ተደልታ አሜን ያመነ ይድናል አሜን አማና ወይ ከተገላጋ አማንቶኒስ ገርጋና ነመርከለቀ ባዳለ ስራ ለበስልኩም ጋር እንደዚህናት ባኮላ ጃና ማልያስ ደበር ሳንዲራን አሜን ጀቱን ከንከት ፋይራ ባራና ሞሪያስ ፋይራ አማ ካራቦዳ ሰይጣን ዶክመንቱ ከሳ ያጅራ ፋይራ ኩኩቦዳን ባላቀም ሲሱራን ሐሙማቲ ሱራን ናታ መታ ከሳ ናታ ንገራ ከሳ ናታ ንዳ ከሳ ናታ ንዳ ከሳ እንተጮራ አልከይዶላን ሻቢ ኮያ ቦላ ጎሪ ቦሪ ወሙሪያስ ፋይራ ቸቸቸቸቸቸቸቸቸ ለኳርበልቱ ለኳርበልቱ ሰጣት ገልጤታ ለቤት ገልጤታ ሚላ ኮፔሱ ገልጤታ ዋካና ቦሊያስ ሐርማ ከሳ ወኔ ከሳ ትየነ ከሳ መቃየቱ ዲ ፋይራ እንዱን ፈነጀሪ ገና ተሬ ባሌ ዘውዴኑ ቀጣታ ነግና ብረገይጋ ለማ ila mille kabe kanji ruba ta kabe kanji ku bandu bara ta jaja basira ramon gara ke sanyatu tu charmi dam kanyata me dabbe dam kanyata me itarabati kanyata me kaseri kante echaibi kante gifiti kante dukba sukara kante dukba namisa kante hunda ya shuji faya dukma wa ayana faisa kante charste ከዱፍቴ ረከቻ ከዱፍቴ ሪፓቻ ከዱፍቴ መቃጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስን አመስግናይ ሳንጅራ መቃ ኢየሱስን ሲፋይ ሳንጅራ መቃ ኢየሱስን